Seenaa gabaabduu Elemoo Qilxuu, Elemoo Qilxuu, Elemoo Qilxuu. Abbaa Urjiiti. Qabsoon bilisummaa uummata Oromiyaa har'a sadarkaa if duuban deebinee fi abdachiisaa geessee jira. Dhuma bara 2015 irraa kaasee hamma yoonaatti lammiin baha dhiyaa fi kaabaa kibbaan mirga isaaniitiif anaannata bira dabranii xiqqaa fi guddaan dhiiraa fi dhalaan wareegamaa, caphaa, dhiigaa jira. Wayyaaneen warra waraana Dargii irraa boojitee fi abbootii garaa kanneen uummata Oromiyaa irratti muddeen irreen aangoo irra jiraachuuf jibbaanni godhaa jirtu guyyuma guyyaan bu'uura dhabaa jira. Qabsoon bilisummaa tan har'a xiqqaa fi guddaa lammii Oromiyaa baha dhiyaa fi kaabaa kibbaan bilisummaa yookaan du'a jechisiisaa wayyaanee dhaabaa dhaabbata waakkachaa jirtu bu'uureessuu irratti qabsaawaan qoonni isaa hundaa ol ta'e Elemoo Qilxuuti. Elemoo har'a gaafa uummanni hiddii lolaa keessaa burraayyuun teenya jedhan warri gincii dhiiga nama keenyaa kan awwadaa itti dhangalee ni baafanna jedhan haala kanaafis xiqqaa guddaan dhalaa fi dhiiraan diina ibiddatti harutti harka duwwaa deeman odoo hin taane gaafa haalli kanaan faallaa gaafa uummanni Oromoo ifii fi waliis wallaalanii dukkana keessa turan akki kun isaaniin hin malle jechuun jiru sadootan keessa ture dhiisee maatii isaa biyya alagaa keessatti gatee qaanqee qabsoo hidhannoo bilisummaa qabsiisuuf nama adanirraa biyya seene. Maqaan warri Elemoof moggaasa Hassan. Akka aadaa hawaasa baha Oromiyaatti maqaan burjee yookaan haala dhalataa yookaan dhalattu ilaaluun moggaafama. Maqaan afaan Arabaa kan haala san hordofuun Elemoof moggaafame hiikkaa sadi qaba. Isaanis bareedaa, gaarii yookaan tolaa fi nama rakkataa yookaan dhimma kabajamaa ta'e gargaaru kan jiru. Namni akkuma dhalateen haalli armaa olii irraa calaqqise kun Abraahim Umarii fi Aashaa Ahmad irraa baha Oromiyaa godina Bareentumaa Konyaa Gaara Mul'ataa Aanaa Qarsaa ganda Galaan Karraaree Bululoo keessatti argamutti toora bara 1936 keessa dhalate. Elemoo akka barnoota amantii Islaamaa kan ganda itti dhalatetti barsiifamu xumureen dabalataaf odoo deddeemuu toora bara 1956 magaalaa Dirree Dhawaa seene. Akka achi dhaqeen jaalalti magaalaa Dirree Dhawaa qoma seentee darasummaa manaa baheefiin adda baaftee if keessatti qubsuma murteeffachiifte. Jireenyaaf dukkaana nama Haaji Umeerii jedhamu kan meeshaa adda addaa alarraa fidee jimlaa fi takkeen gurgurutti mindaawe. Elema faxinummaa waa barachuu biratti naamusaa fi amanamummaan yeroo gabaabduu keessatti onnee Haajii seene. Akka magaalaa baree hawaasaa fi amala biyyaatiin wal fudhateen eega hujii isaa raawwate booda galgala galgala uffata adda addaa kopheelee fi faaya dubartii Haajirraa fuudhee dukkaannan irra deddeemee jimlatti gurguruun mataa isaatiif waa jalaa buufachuu jalqabe. Abbootiin dukkaannanii kanneen Elemurra deddeemee meeshaa itti gurguru akka wal baraa dhufaniin akkuma Haajiitti haalaa fi amala isaa jaalatanii daldala isaaniitiin barbaadutti seenan. Haalli kun Elemoof hammaa fi mi'oota gurguru baay'iseef. Heddumminni gurguraa bu'aa jalaa harkatu yaa dukkaana keessa oolee horu dhaalchisaa dhufe. Hoggaa kana yeroo dukkaana keessa hojjetu xiqqeessaa tan daldala ifii isaarratti bobba'u dheeressaa deema. Gama biraatiin Elemo gaafa magaalaa Dirree Dhawaa qubaterraa kaasee daldala malees karaa raadiyoo fi gaazexoota afaan Arabaatiin haala siyaasaa addunyaa keessaahuu kan sossoo'a bilisummaa kan yeroo sanitti biyyoota Afrikaatii fi Laatiin Ameerikaa keessatti gaggeeffamaa jiru akkaan hordofuu jalqabe. Haalli kun yeroo hiriyoota waliin wal arguu fi barcaaf taa'u akka nama qamahuutti muka jimaa if dura qaqqabaa hunda caalaa waanuma qabsoo bilisummaa qofa haasa'uu isa jaalachiise. Hoggaa hiriyoonni oduu dubartootaatiin wal bohaarsan haala rifeensaa, tafaa fi guntutaan bareedina dubartii madaalan, Elemo seenaa Jamiilaa Buheer Qabsooytuu biyya Aljeeriyaatiin yeroo sanitti oduun isii reediyoo fi gaazexaalee addunyaa dhuunfate odeessuun bareedinaa fi dhiira gammachiisuun alattis dubartoonni qabsoo bilisummaatiif qooda guddaa gumaachuu akka dandayan haasawaa ture. Bayyanoota akkanaa tan qaburraa ka'uun bara 1962 keessa yeroo kaa'imman Oromoo naannoo Dirree Dhawaatti sossoo aadaatiin hawaasa dammeessuuf gurmaa'uu jalqaban, sossoo'insi afaanii fi aadaa eenyummaa beeksisuu qofatti kan hin dhaabbanne tahuu warra jalqabaan hubatan keessaa tokko Elemo ta'e. Haala kanaafis hoogganoota kaa'immanii, keessaahuu Abuubakar Muussaa waliin qunnamtii addaa horuun hawwisoolee Afran Qalloo diinaggee fi aadaan tinnisaati ture. Elemo baadiyyaarraa magaalaa Dirree Dhawaatti godaanee qabeenyaan if dandayaa dhufullee amaloota badoo magaalaan guddoon qabduun hin hawadamne. Jimaa fi sijaaraan namoota daaddaa isaa biratti faaya turanillee isa fudhachuu hin dandeenye. Tolinsa haalaa fi amalaa biratti hojjataa haraaraa fi araadarraa qulqullaawe tahuun Elemoo hawaasa guddaa bira kutee Haaji Umeeri malees naaduraa sooreyyii magaalaa kanneen meeshaa jimlatti irraa bitu warra akka Hassan Foorsaa fi Saalim Abubakar Bahmiidaar jala naqe. Hundinuu daldala isaanii bira taranii shamarran isaaniitiin warra kajeelu ta'an. Haaluma kanaan warri Baha Mahdaar daldala isaanii kan Adan jiru isa qaadhimatanii Dirree Dhawaarraa akka gamas sossoohu amansiisan. Akkasiin walakkaa bara 1963 karaa Adan sossoo'e. Akka Adan dhaqee biyya bareenis warra achi geessaniif hojjechaa akkuma Dirree Dhawaatti seedata dhuunfaa cinatti ooffachuu jalqabuun daldaltoota biyya saniitii fi kanneen biyyaa dhufanitti mi'oota barbaadamoo gurguruutti seene. Haala kanaan daldalli isaa yeroo gabaabduu keessatti tolee fi mindooma namaa jalaa if baase. Akka qabeenyi walitti kuufameefiin achumaa bitee achitti gurguruu mannaa Taayiwaan iddoo warri inni irraa bitu meeshaa irraa fidanitti sossoohuu jalqabe. Adanirraa Taayiwaanitti bobbahuun yeroo gabaabduu keessatti Elemo sooreessa beekamaa akkuma hiikkaa maqaa isaatti nama if bira dabree rakkataa gargaaru godhe. Yeroo Elemo Adan seene biitti bulchiinsa Ingiliiz jala turte. Elemo akka bubbulee biyya bareen dargaggoota biyyaa kanneen dhaaba maqaa Adda Bilisummaa Ummataa, Al-Jabhatul Qawmiyya yookaan National Liberation Front, NLF, ja'amuun gabroomsaa ifirraa kaasuuf qabsaawaa jiraniin wal fudhatee yaadaa fi diinaggeen gargaarutti seene. Sadaasa 30 bara 1967 gaafa sossoo'insi riphee loltummaa dhaaba armaa olii gabrummaa Ingiliiz buqqisee biyya bulchiinsa ummata Yaman dhidhimaa yookaan People's Republic of South Yaman goonfachiise akkuma warra biraatti Elemo deeggaraa galmaawaa ta'uun isaa ifatti beekame. Deeggaraa NLF ta'uun Elemo Filisxeenota bilisummaa biyya isaaniitiif qabsaawan waliinis jaala godhe. Kaayyoo qabsoo isaanii galmaan ga'uuf walakkaa bara 1964 gaafa dhaaba PLO galmeeffatan irraa kaasee gama waajjira isaanii kan Adaniin diinaggeen gargaaruun hariiroo jaallummaa waliin uummate. Isaan malees Elemo qabsaa'ota Adda Bilisummaa Eertiraa kanneen yeroo san Adan keessatti cimoo turan waliinis qunnamtii walitti dhaabbatte qabaachuun wallaansoo isaanii hordofaati ture. Gama biraatiin yeroon Elemo Adanitti dhaqe yeroo sossoo'insi qabsoo bilisummaatii fi yaanni sirna siyaasaa wajji qabeenyaa kan maqaa sooshaalizimiin beekame hawaasa addunyaa itti dhuunfatte. Yeroo sanitti hawaasan addunyaa hedduu keessatti qabsaa'onni haala armaa olii kanaan gabroomfataa alagaa malees cunqurfamaa fi saaminsa abbootii lafaa jalaa bahuuf wallaansoo cimtuu godhaa turan. Akka yaadaatiin sirni wajji qabeenyaa faallaa daldalaa fi soorama dhuunfaati. Haalli kun silaa nama akka Elemoo kan qabeenyi amma walitti kuufameefii jiru, kan makiinaan haarayni reefu baate mooraa keeysa jaajjitu kan harkisuun turte. Garuu Elemo nama dantaa mataa isaa caalaa kan ummata bal'aaf irra hadoodu fi yaadu waan ta'eef sirna kana qaamaa fi qalbiin fudhate. Kaayyoo sirna kanaa fiixa baasuufis akka Yaman dhidhimaa bulchiinsa Ingiliiz jalaa walaba taateen dhaaba NLF jalatti Goblaa Maarkisizim keessatti galmaawee kitaabban Shuu'ii dubbisuun dhorame. Seenaaleen qabsaa'ota akka Che Guveeraa fi Hoo Chi Miniinis sammuu fudhatanii yeroo hunda afaanii bu'uu didan. Elemo qabeenyaan sooromuu fi mootummaa biyyaa waliin hariiroo jaallummaa qabaachuun ilmaan Oromoo kanneen haala adda addaatiin biyyaa bahanii achi seenan akkaan gargaare. Elemo warra baqa dhufaniif dahoo ta'e. Nyaataa fi dhugaatiin gargaaruu bira taree hamma qubatanitti mana isaa bira taree kophatti iddoo galan horii isaatiin kireeyseef. San malees warra daldalaaf achi dhufan kani duubbee isaanii hin beeyne mi'a isaa liqitti kennuuf jalqabe. Haalli isaa kuni Elemo rakkoo keessa galche. Walakkaa bara 1968 namicha tokko kan mi'a irraa fuudhee achumaan biyyatti hafe irraa maallaqa isaa barbaada Finfinnee dhaqe. Namichi mi'a liqiin irraa fuudheef horii isaa erguuf mannaa Elemo hidhaaf qaadhime. Mootummaa Hayila Sillaasee tan warra dura dhaabbatu akka boombiitti ifirraa eegaa jirtutti Elemo warra biyya alaa keessatti mootummaa dura dhaabbatan waliin nama jiru badii jettuun akka qabamee hidhamu godhe. Gama biraatiin namichi durumaanuu tahe ja'amee mootummaa Toophiyaa irraa nama itti ergame ja'ama. Dimshaashatti gaaruma inni Elemo goda itti hin qophaawin keessa naqe. Namichi bu'aa akka irraa arkatuuf mi'a liqiin kenneef adan dhufuu an hin dandayu, sumaatu narra wayyaa, ati as koottu, noolii baaftu horii keetirratti ida'een siif kenna. Achumaanuu biyyaa fi haala daldala Finfinneetiis laalta. Yaada ju'uun sobee Shaggar fidee hillima qopheesseef keessa naqe. Qaruuteen mootummaa Hayila Sillaasee Elemo keessaa waan beeku baasuuf akkuma mana hidhaa ol naqataniin uleen irra gad taa'an. Harkaa fi miila hidhanii eessaatu irra laalata akka nama uuda bishingaa tumutti qaama mara cafaqan. Akkasitti waan dhagayuu fedhan afaanii baasuu dadhabnaan dumucoo carqii afaanitti tafashanii akka siilchoo waadanitti sibiila furdaa keessa loosaa tuman. Akka foon suguyyaatti mataa isaa gar rarraasanii fannisuun hamma coraan isaa solloqee foon diimaan mul'atutti faana keessa tuman. Afaan cancalanii tumuu fi akka foon suguyyaatti fannisanii garafuun wahuu afaanii baasuu dhabnaan warri zaallaa gaafii kuni nama humaa takkallee keessa hin jirre murtii jetturra gayan. Tuminsarraa kan ka'e faanti madooytee Elemo ejjechuu dadhabee mana fincaanii dhaquuf gargaarsa barbaade. Mana isaa oowwaa fi jiruu isaa mi'ooytuu keessaa malaan yaamamee kana mudachuun haalaan garaa gube. Horii isaa barbaadaaf mana hidhaa kan miila isaatiin dhufee if naqe keessaa bahu horii biraa dhangalaasutti seene. Mootummaa gunaan aadaa isii taate jalaa maallaqaan if baasuuf kan arkee hundatti harka hiixachuu jalqabe. Akkasiin maana uumtetti hidhaa ji'a jahaa booda walabummaa horii isaatiin bitatee mana hidhaa keessaa bahee Adanitti deebi'e. Hidhaan mootummaa Habashaa Elemo haalaan jijjiirte. Eega Adanitti deebi'ee sammuun isaa waan dalagaa dhiiftee gadadoo balleessaa takka malee biyya haadhaa fi abbaa isaa keessatti mudate halkanii fi guyyaa yaaduurraa hara fudhachuu didde. Sabarraa dhalate, kan biyya isaa keessatti mirga tokkollee qabaachaa hin jirre humaa godhaa jiraachuu dhaba isaatiif gaddi weerare. Haalli kun isa dhuunfatee fedhii dalagachuu keessatti laamsheessee karaa fi haala qabsoo bilisummaa ummata Oromoorraa qooda itti fudhatu qofa akka yaadu godhe. Yaada isaa kana hojiirra oolchuuf odoo iyyaafataa fi qorannoo godhuu. Kaa'imman Oromoo kanneen qabsoo bilisummaa jalqabuuf fedhii qaban biyyaa baqatanii Somaaliyaa keessa jiraachuu dhagaye. Dhageeytii faana dhawee akka mirkaneeyfateen qunnamuuf karaa Maqdishoo barare. Achitti Jaarraa Abbaa Gadaatii fi sabboonota biroo kanneen wallaansoo qabsoo bilisummaatiif qophii tahan waliin walitti dhufe. Elemo, Jaarraa Abbaa Gadaatii fi sabboonota biroo kanneen fedhii qabsoo bilisummaa akka isaa qaban arkuun haalaan gammachiisa. Nama qabsoo akka isaaniitiif murate, kan mootummaa Adan waliin jaallummaa qabu, kan qabsaa'ota Filisxiinii fi kanneen biroo waliinis hariiroo qabuun walitti dhufuun Jaarraa Abbaa Gadaa faa keessattis gammachuu daangaa hin qabne uumte. Hawwii qabsoo bilisummaa tan mootummaan Somaalee keessatti ukkaamsitetti hafuurri deebi'eef. Marii godhaniin akkaataa yaada isaanii if dura itti tarkaanfachiisan irratti mala tarrifatanii Elemoo hujii adda fudhatan fiixa baasuuf Adanitti deebi'an. Ji'a sadi booda haala sabboononni Somaalee keessaa itti bahanii fi Adanitti leenjii tooftaa lolaa itti baratan qopheessee horiin oliif barbaachisu waliin sabboonotatti deebi'e. Gabaasaa Elemoo irraa arkamtetti hirkachuun ji'a Abraashaa yookaan Muddee 12 bara 1969 magaalaa Maqdishoo keessatti teessuma dhooysatti gaggeessaniin qabsoo hidhannoo bilisummaa ummata Oromiyaa jalqabuuf murteeffatan. Ji'uma tana keessa warra tooftaa lolaa barachuu irratti ramadaman qaruutee Sumaalee jalaa mimmiliqsaa tokkoo lamaan dooniin bahara ceesisanii Adan dhaqan. Elemoo fi sabboononni Sumaalee irraa Adan dhufan kanneen Yamanii fi biyyoota adda addaa irraa itti dabalaman waliin tooftaa lolaa barachuuf mooraa leenjii Filisxeenotaa tan Adanitti argamtu seenan. Jaarraa Abbaa Gadaa tooftaa lolaa biratti tan riphee loltummaa fi hoogganamummaa akka baratuuf gama mooraa leenjii waraanaa tan Filisxeenonni Suuriyaa keessaa qaban dhaqe. Akka barnoota barbaachisu fixateen Adooleessa 23 bara 1970 Adanitti deebi'e. Mi'i waraanaa kan argame akka naannoo san dhufeen warra leenjii barnoota lolaa fixatan keessaa qabsaawonni 36 karaa Somaaliyaatiin Oromiyaa seenanii qabsoo hidhannoo bilisummaa ummata Oromiyaa jalqabuuf Onkololeessa 17 bara 1970 hoogganummaa Jaarraa Abbaa Gadaatiin dooniin Bahara Diimaarra Adanirraa karaa Somaaliyaa sosso'an. Qabsaa'onni 36n seenaa qabsoo bilisummaa uummata Oromiyaa keessatti qeeyroo ganamaatti beekaman gaafa biyyatti deebi'uuf murteeffatan hujii fi hariiroo biyyoota alaa keessatti jalqabamte isa caalaa kan fiinxa baasu hin jiru murtii jettuun Elemo odoo diduu akka Adanitti hafu godhan. Qabsaa'onni qabsoo hidhannoo bilisummaa uummata Oromiyaa jalqabuuf leenjii lolaa fudhatanii karaa biyyaa sosso'an Somaalee keessaan biyyatti hulluuquuf tattaaffannii godhan milkooma dhabe. Bahara Hindii kan bitaa mirgaa fi gadii fi oliin isaa kan irra deddeebi'u afanfaajjeessu guyyaa aduu halkan urjii hordofaa irra deemanii lafa garaa gahuun rakkisaadha. Haala kanaan ammiti doonii tan kiiloomeetira 250 olii qabsaa'ota qeeyroo ganamaa iddoo tilmaammatan irraa meeysitee halkan dukkana Malkaa Bulloo Harjaa tan Zeeylaa fi Barbaraa jidduu jirtu geeysite. Achitti ganama isaanii hirriibaan kayin waraana Sumaaleetiin marfamanii eega dhukaasa walitti banan booda malaan harka isaanii seenanii mana hidhaa Mandheeraa ja'amutti darbaman. Qabsaa'onni qeeyroo ganamaa hidhamuun itti gaafatama dhimma alaa kan duraan itti kennamte irratti dirqama waliigalaa qonyee Elemoo irratti dabalte. Elemo ulfina dirqamaa tan haalli mudeen odoo hin baaragin yaada qabsaa'ota qeeyroo ganamaa bakkaan gayuuf hifata malee warraaqutti seene. Dhimma kanaaf dooginyoota yookaan bakka bu'oota waajjiroota mootummoota Arabaatii fi biyyoota qabsoo bilisummaa gargaaran waliin hariiroo uumuuf Iraaq, Kuweet, Ordon, Libnaan, Suuriyaa fi Masri keessa daddeeme. Tattaafanni Elemoo maqaa fi seenaa Oromoo gurra mootummoota hedduu naqe. Haaluma kanaaf yaada laalcha sadaffaa addunyaa jiru babal'isuuf walgahii bara 1973 ji'a Eblaa keessa Koloneel Gaadaafiin Liibiyaa keessatti qopheesse irratti. akka qabsaa'ota bilisa baaftuu Oromootti afeerraan godhamtee fi jiilaa waliin Tiripoolii dhaqe. Teessuma bakka bu'oonni dhaabota qabsoo bilisummaa biyyoota Afrikaa, Eesiyaa, Awurooppaa fi Ameerikaa dhidhimaa irratti argaman tanarratti Elemoo fi jiilli waliin dhaqan qabsaa'ota achitti argaman seenaa Oromootii fi kaayyoo qabsoo bilisummaa uummata Oromiyaatiin wal barsiisan. Elemoo haala armaa oliitiin Oromoo fi dhibdee isii lammii fi mootummoota biyyoota alaa beeksisaa karaa kaaniin karoora qeeroo ganamaa bakkaan ga'u irratti qophii barbaachiftu irratti bobba'e. Haala kanaafis akka karaa ittiin biyya seenamu qoratanii fi caasaa saniif barbaachisu diriirsaniif qabsaa'ota dhimma kanaaf muratan karaa adda addaatiin biyya naqe. Akka qophiin haala kanaaf barbaachiftu xumuramteen fuula karaa biyyaa deebise. Dhimma kanaaf Sadaasa 4 bara 1973 sabboonota leenjii waraanaa fudhatan waliin mana isaatti teessuma qopheesse. Qabsoo hidhannoo bilisummaa uummata Oromiyaa jalqabuu irratti marii godhaniiru. Warra kaayyicha hojiirra oolchuu fedhan waliin biyya seenuu murteeffatan. Yeroo sanitti Elemoo qabeenya gayaa malees haadha warraa Aamunumar tan bareedina daawwatamteen quufamneen faayamtee fi ilma isaa kan maqaa kallachaa Abdukariim moggaaseetii fi intala isaa Hanaan tarreefu dhalatte qabaachuu ture. Horii fi maatii biratti hoogganoota biyya Adan waliin jaallummaa qabu biyya san keessatti jiruu nagayaa, sadoo fi qananiin jiraachuun isaaf salphaadha ture. Saniin alattis achuma jiraatee maqaa qabsoo Oromootiin yeroo yeroon biyyoota alagaa keessa deddeemuun jiruu isaa itti fufuu ni dandaya ture. Garuu fedhiin bilisummaa tan onnee keessaa belbeltu sadoo fi qananii gatee maatii isaa Rabbitti dhiisee qabsoo hidhannoo jalqabuuf karaa daggala Oromiyaa akka sossoohu goote. Akkasiin qabsaa'ota waliin biyya seenuu murteeffatan waliin mi'a waraanaa hamma dooniin deemuun dandeessu fe'anii Afraasa 6 bara 1973 Adan irraa ka'anii qilleensaa fi dambalii hamilee cabsuu barbaaddu keessa hulluuqanii malkaa Asabitti tarkaanfatan. Achirraa lafa ummata Affaar keessa loohanii hawaasa isaaniitti fulla'an. Elemofaan odoo biyyan seenin duratti qabsoon bilisummaa ummata Oromiyaa jalqabumaan Oromoota naannoo adda addaa akka haammattuu fi hooggana isii keessattis martinuu akka if argan godhuun barbaachisaa ta'uu hubachuun hoogganamummaa isii falmachuurraa if qusatan. Yaada kana bu'ureeffachuun akka biyya seenaniif sabboontota magaalaa Finfinnee keessa jiran qunnaman. Afraasa 27 bara 1973 Finfinnee keessatti sabboonota garii waliin teessuma godhaniin yaada isaanii kana gayaniini hamma qabsaa'onni naannoo adda addaarraa keessatti heddummaatanuu isaan wiirtuu gola qindoominaa yookaan Central Coordinating Body akka tahan murteessan. Sanumaa waliin bara 2 keessatti dirree qabsoo tan jabaatte keessatti walgahii idilee tan hooggana if keessaa simtu qopheessuu irratti walii galan. San booda Elemoo fi qabsaa'onni mi'a waraanaa kan fidatan iddoo adda addaatti dhoyfatanii haalaa fi naannoo qubsumaa qorachuu irratti bobba'an. Qormaata yeroo xiqqoo boodaan gaara gubbaa qorichaa hundee godhatanii Daaloo ofii olitti ilaalaa gadiin Galamso daawwachaa Shaggariin kiiloo meetira 200 qofa sirraa jirraa nuu obsi jechuun hidhannoo isaanii tan waraanni mootummaa hin qabneen hawaasa keessa deddeemaa dammaqinsaa fi hamilee ummataa kakaasutti seenan. Gandi keessatti bobbahan. Kan itti aanu haala isaanii odoo hasaasuu oduun isaanii yeroo takkatti lammii wal geesse. Dhaadannoon isaanii tan ummanni keenya biyya isaanii keessatti mirga abbaa biyyummaa mulqamanii gabrummaan jiraachuun raawwachuu qaba tan jettu hawaasa Oromoo bira tartee tan diinaa seente. Nafxanyoonni naannoo gubbaa qorichaa dhuunfatanii ummata keenya irratti roorrisaa jiran yeroo tana dhagayan gurra isaanii amanuu dadhaban. Mulaatuu Tamee tuni nutti hin taatu jedhe. Mulaatuun nafxanyaa lafa guddoo mootummaan ummata irraa fuutee badhaafte irratti abbaa lafaa tahee. hawaasa irratti roorrisaa ture. Lafa fardaan irra gulufee fudhatee irratti qanani'aa jiru irreen tiifachuuf hamma funyaanitti hidhatee bakka deemu mara ashkaroota hidhannoo qabaniin nama dabaalamaa deema. Ilmi Tamanyi akkuma afaan isaatti onnee horee Caamsaa 1 bara 1974 guyyaa Isniinaa jalee waliin midhaan isaa fidachuuf hardiinitti ganame. Qabsaa'onni hammi tokko isaanii iddoo itti bobbahan irraa gala deeman harroota gooroo jala dhuunfatan halaala arkanii itti achi deeman. Dargaan Mulaatuu kanneen alaa isa eegan warra hidhannoon itti achi deemaa jiru agarraan dhukaasa banan. Namicha dura dimatfoor dhukaase. Qeeyroon kilaashiin adda keessa dhooynaan warri hafan harka samitti ol qabanii Mulaatuu Dargaa malee hambisan. Qabsaa'onni midhaan boolla 7 kan nafxanyichi harroota 50 fe'achuuf deemu geejjibaa waliin manguddoo biyyaa harka kaayanii Mulaatuu Waaqatti galchan. Oduun haala Mulaatuu mudatee Galamso qaxxaamurtee Finfinnee baatee gurra mootummaa Habashaa seente. Hayilasillaasee fi dooginyoonni isaa shoorarkaa biraa keessa jiraatanillee tana gurraan dhagayuun taan daran yaachisee hatattamaan humna daddaffii tan Faxnoo Daraashitti beekamtu naannoo sanitti ergan. Faxnoon nafxanyoota naannoo sanii waliin ta'uun manneen irra daddeemanii manguddoota, sheekkotii, daldaltoota, barattootaa fi kaa'imman Galamsoo fi naannoo sanii kanaa sanii malee hidhatti guuran. Dargaggoonni nafxanyoota akka saree maraattee Oromoota hidhuuf ganda keessa orihan jalaa miliquu dandayan qabsaa'ota biratti jalaa baqatan. Guyyaa sanirraa kaasee irreen qabsaa'otaa cimaa dhufte. Ummanni keessa jiran gadaameessaa tahanii fi caasaan isaanii guddachaa marsaan ballachaa deemte. Gama kaaniin wallaansoon naannoo sanitti dhiitee lolli walitti dhaabbate. Nafxanyoonni baadiyyoota gubbaa qorichaa keessa jiran garsa guurratanii magaalatti godaanuu jalqaban. Baadiyyaan nagaya argatte. Abbootiin biyyaa dhiixa nafxanyootaarraa haara baafatan. Odoo haalli akkanatti deemaa jiruu Waxabajjii 28 bara 1974 Dargiin jaaramtee aangoo biyyaa Hayila Sillaaseerraa fudhatte. Akka barcuma tottolfatteen rakkoolee biyyaa kanneen muddamsiisaa jiran caalaa kan naannoo gubbaa qorichaatti nafxanyoota mudachaa jiruuf durummaa kennitee miseensota isii keessaa Koloneel Zallaqaa Bayyanaa naannoo sanitti ergite. Zallaqaan nafxanyoota baaraga duuti Mulaatuu itti fidde keessaa baasuuf irbuu seeneef. Ummata Galamsoo dirree magaalaatti walitti qabate. Loltootaan marsee walakkaa dhaabbatee, Isin ummanni Galamsoo fi naannoo isii shiftoota isin keessa daddeeman fiduu yookaan dhabamuu keessaa tokko filadhaa jechuun doorsise. San booda murna waraanaa kan Shaalaqaa Kaasaahun Alamaayyootiin hoogganamu Galamsoo fi Gubbaa Qorichaa jidduu Gooroo Hinteerii jaamturra qubachiise. Akeekni guddaan waraana achi qubachiisuu ummata naannoo sanii anfariirsuun qabsaa'ota isaan keessa jiranitti quba laachisiisuudha. Ummataa fi qabsaa'ota duuydaa garaa godhuudha. Jarri galii tana fiixa baasuuf hidhannoo guutuun hawaasa keessa bobbahanii galuu jalqaban. Yeroo qarmaammee isaanii irraa bahanii deebi'an mara ummata zaallaa gaaffiin rakkuu, doorsisuu fi sodaachisuu hujii godhatan. San isaan hanqatee gaafa kaan nama tokko galaafatan. Guyyaa Faxinoon lubbuu nama Oromoo galaafatan qabsaa'onni Amaarota baadiyyaa keessa jiranitti dhaqanii hulaa dhadhawanii qabsoon manaa bahaniif tan hiyyeessa Amaaraa kanneen hawaasa Oromoo keessa nagayaan jiraatan miidhuu akka hin tahin mirkaneessaniiru. Gochi Faxinoo isaanii fi Oromoota jiddutti garaagarummaa uumuuf waan karoorfame tahuu beeksisuun dhaamsaa waliin jaratti ergan. Dhaamsa Faxinoof barreessan irrattis akeeka deemaniif ifa baasaniiru. Wallaansoon itti jiran tan gabrummaa Habashaa ifirraa buqqisuu fi tan abbaa biyyummaa ummata Oromoo mirkaneeysuu tahuu addeeysaniiru. Sanuma irratti dabalanii. Ummata nagayaan jiraatan irratti ajjeechaa hojjetamu akka balaaleeffatan hubachiisan. Akkasumaa waliin kana booda yoo nama Oromoo tokko ajjeesan dhiiga gama kaanirraa dhangala'uuf warri itti gaafatamu isaan taachaa beeksisan. Shaalaqaan yeroo Amaarota qabsaa'onni itti ergan wal qunnamee dhaamsarraa dhaga'e tooftaan isaa jalaa fashaluu hubate. Yoo ajjeechaa ummata Oromoo itti fufe lubbuu Amaarotaa tan galaafatamuuf jiraattuuf itti gaafatamuu isaa arge. Haalli qabsaawotaa kun hatattamaan ugguramuu baannaan caalaa hammaachuun isa yaachisee tarkaanfii isaan dhabamsiisuutiif waraana isaa qopheessee Birraa bultii 5 bara 1974 guyyaa Kamisaa subii Gooroo Kenteeriirraa gama Raaree Xirrootti sossoose. Qaruuteen qabsaawotaa sossooha waraana haasaa'uun arganillee akkuma aadaa isaaniitti bobbahanii deebi'anitti waan fudhataniif hordofuuf itti hin rakkanne. Haasaa'uunis faana arraan tanaa dhooyfachuuf guyyoota hedduu kan humaan balleessin nagayaan waraana isaa diiramaan bobbaasee deebisaati ture. Arra garuu midhaan boqqolloo kan hojjaa namaa liqimsuun ibdaa bakka durirraa miila dheereeffate. Waraanni diinaa shokomsaa malee meera boqqolloo keessa deemanillee ilaaloo qeeroo jalaa dhokachuu hin dandeenye. Seeyliin qeeroo warri akka hireetti naannoo san turan akka odeessa arkataniin waraana faxnoo afaan bahanii isaanii quban qabne dhukaasa bakka takkaatiin baareessan. Waraanni diinaa dhokachuuf goda seenan dhaban. Shaalaqaan zarraa fi isaatiif odoo yeroon arkatin dachii fi samiin itti gara gaggalan. Lolli akkaa fi bakka inni hin barbaadinitti itti jalqabamee xiyyitii fi boombiin karaa hundaan itti xiixan. Dhukaasni jalqabamnaan qeeroon naannoo jiranirraa karaa sagaleen qawwee itti dhagayamtutti ori'an. Waraana diinaa kan duruu afan faajjawaa jiru olii gadiin bitaa mirgaan itti dhukaasanii lafaan dha'utti seenan. Kaasaahunii fi waraanni isaa ibidda qaban ija cufatanii karaa arkan haruu malee waan godhan wallaalan. Ummanni naannoo sanii yeroo qawween qabsaawotaa diina akka kubbaatti ol kaaftee lafatti gadi deebiftuun halaalaa mil'atanii dinqifachutti seenan. Lolli ganama jalqabe dafee raawwachuu dhiisee lakkumaan aduu waliin oowwutti seene. Ibiddi gooroo gubbaa itti roobu baay'ina waraana diinaa xiqqeessaa dhufe. Haalli akka mooraa itti baheef tahuu dhabnaan ajajaan waraana diinaa kanneen mooratti hafan dhufanii akka gargaaraniif dirmachuu lallaban. Tanaa tana jidduu mudaan muddii ol bakka miilaa fi garaan elemoo walitti jaajju xiyyitiin diinaa takka dhuftee seente. Elemo dhoomuu isaa kan hubate yeroo humniti diinaa akkaa gara dhabdee dhukaasni gama isaaniitiin itti ol roobu qabbanaawe. Waraanni mooratti hafan akka iyyannaa dhagayaniin dirmachuuf orihaa dhufanii waahiloota du'aa fi madaawurraa hafanitti hafuura lubbuu deebisanii waliin qabsaawotatti dhukaasuu jalqaban. Yoona, Elemoo, qabsaawonni tokko tokkoon suuta lola keessaa mimmiliqaa akka lubbuu boruuf baasan ajaje. Haala miliquu isaaniif anjeessuuf ansoolaa deemmatuun irraa fiinxa dhoosee bakka dhiiyni irraa yaa'aa jirutti maree dhagaa guddaa dahoo godhatee waraana diinaatti dhukaasa banuuf jilbiifate. Qabsaa'onni haala kana arkan amrii isaa dura dhaabbachuun biraa deemuu didan. Elemo garuu isa caalaa kanarraaf lubbuu baafachuu qabu isaan taachaa itti hime. San malees manaa kaniin be'eef qabsoo bilisummaa ummata kiyyaatiif. Haala kanaan du'uu caalaa wani na gammachiisaan jiru. Qaanqee qabatte tan akka hin dhaamne godhuun dirqama isinirra jiru. Kanaaf na dhiisaa deemaa. Ani hamma lubbuun na keessa jirtu diina isinirraa hin ittisa. Jechuun bakka riphiserraa diinatti dhukaasuu jalqabe. Waraanni Kaasaahun gama isaaniitiin iddoo dhukaasni irraa itti as dhawamutti xiyyitii malees madaa faharaa karaa maraan dooyatti ol yaa'an. Elemo bakka jilbiifaterraa waraana diinaa kanneenitti ol yaa'an hamma danda'u odoo lafaan dha'uu sagaleen kilaashisaa callitte. Waraanni diinaa bakka irraa itti dhukaafamaa ture hoggaa gayan, ibiddi itti roobaa ture qaama adda bittinneeysee haabee nama itti dhukaasaa turee dhaban. Yeroo dilli kuni ta'u, dachiin qirroo maaltu na mudate jette. Samiin naannoo sanii waan jalatti deemaa jiru laaluu jibbitee duumeysa hagooggatte. Aduun kana hunda daawwachaa ooltee Asrii lubbuu Elemoo Qilxuu jeyna qabsoo bilisummaa Oromiyaa keessatti gita hin qabne umrii 38 itti fudhattee gaara bubbeetiin gadi qaarte. Oromiyaan ni bilisoomti.